Ruuttaan ani kanan barbaadu Ermeellaan mana koo fi mana Abrahaam keessaa akka isheen baatu jette. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Keddoo Yuutiif marti keessan isin jechaa egaa Ruuttaanii ani fi Abrahaam wanta waliin hin xumurre ni qabna. Hanga xumurrutti maaliif akka inni obsa godhatee waan hundumayyuu heeguu dadhabee anaaf hin galle. Waan hundumayyuu immoo toora qabsiifneetoo jira. Anis wantin duubatti deebi'u tokkollee hin jiru. Wantin argaa jirus naan kan gammachiisu miti jettee jirti. Isa kanas immoo Ermeellaan mana kiyya keessaa akka jiraachaa jirtu. Kanas immoo kanin dhagahee anaafis hiriyaa isaafis hiriyaa kan ta'e nama baay'ee nutti siquudha. Ani immoo ebedu jedhee dubbachuu hin barbaadu yoo jettu dubbatteetoo jirti. Namni sunis ammallee isa faana jiraachaa jira jettee jechuudha. Egaa ani akka kiyyatti kan shakkee jechuudha faranjiidha jechuudha. Faranjiin yeroo baay'ee waa'ee Ruuttaa kana baay'ee dhukkubsataa miidhamteetoo jirti jechaadha kan inni jiruuf iyyuun illee akkasuma jechuudha. Egaa ishiitti siqanii tooftaadhaanii waan ishiin jettee hundumayyuu taasisaa waan ishiin gootu ilaalaadha jechaadha kan jiran jechuudha. Waa'ee Hermeellaa kana akkanatti fakkaatutti haa ta'uyyuu malee guutumaan guutuutti akka achitti galtee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf akkas taanaan baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Maal jechuudha nanaaf hin galle achuma bultimoo oolmaallee eeyyee ishiinuu guyyaa tokko akka isaan qabdee otoo isaan taa'anii akka barbaadan ta'anuu itti tola seenti balbala saaqqattee hundumti keenya iyyuu hin beekne jechuudha. Anis ishiin achi bultuu kanarratti garuu dhugaa dubbachuuf baay'ee nama saalfachiisa jechuudha. Gaayoo safuu gatanii yoo maal fida jechuurraatiin kanaaf malee jechuudha. Malee isa kana dhagaayii kanaafiyyuu namoonni fidanii dhufan immoo gaaf sana Ermeellaadhaanii Buruukee fi akkasuma Abeeliidha. Kanaaf Buruukee argachuu hin danda'u. Abeelas jira asitti argachuu hin danda'a. Haala nama keessa jiru kana keessatti baay'ee anaaf gaariidha. Anis immoo safaana haasaa yookiin immoo ciqiciqii hin barbaanne asiin bahe achiin bahe jechuuni natti hin tolu. Kanaanii waan hundumayyuu of duuba deebi'uu hin barbaadu. Garuu immoo waan hundumayyuu hangan xumuru dirasiitti akka ishiin akkas taatu hin barbaadu. Maaliif akkas gootee jechuunis isaanis hin barbaadu. Innis jireenya mataa isaatii jiraachuu ni danda'a. Umaayyuu isa wanni ta'uun hin barbaachisu jettee jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo darbe keessatti si bukkeen tura ammati deessutti hedheenii jechuudha. Abeelum kana faana akka gaafatanii achisis waa'ee mana murtiis jechaanii akka ture hundi keenyayyuu argineera jechuudha. Anaani akkas naan jedheet kaameraan duubas immoo waan nattaasa'e ni qaba. Garuu immoo akkas miti kan inni hojjechaa jiru kan hin argaa jirus kan hin dhagaa jiru. Isa kanaafiyyuu immoo akka inni mana kiyya keessaa mana sana keessaa naa baasisu Ermeellaa Abeeliidhaan gaafadhaa jettee jechuudha. Sanaa booda Abeeliin dhufee iddoo biraan jira iddoo hojii biraa waan jedheeniif dhiifamallee isaanillee gaafattee wanti argamaa jiru wanti taasifamaa jiru kun anaan natti hin tolle. Ermeellaan maal fuutii mana kootii fi mana Abrahaam keessaa jennaanii maal jechuu barbaaddee namnumtiyyuu achi dhaqxeeyyuu hin jirtu. Unkaan isheenii achitti galuu dhiisitii oolteeyyuu hin beektu jedheen jechuudha. Isa kanallee dhiisii waan namni odeessu osoo hin taane ija kootiin iyyuu argeera bira darbiisa kanaa jetteen jechuudha. Ruuttaan hin gowwoomfamtu miti isaan balleessaa isaanii cufanii bira darbuudhaaf kan isaan akkanas godhan jechuudha. Garuu Ruuttaan nama akkasii miti jechuudha. Sana booda yoo dhugumaan achi keessa jiraatteetti ta'e dhaqee nan baasaanii jennaan achi dhaqxus bilbilaanis ta'u garuu nan barbaada jetteen jechuudha. Kanaafiyyuu Abrahaamidhaan hin beektaa. Abrahaam immoo si jaalataa. Atis Abrahaamidhaan hin jaalattaa. Abrahaam waan akkanaa nama godhu miti. Abrahaam waan akkanaa nama taasisu miti kanii
inni jechaanii jiru jechuudha. Hiriyoonni Abiraam kun jechuudha. Abiraam balleessaa hojjate nama jedhee ija jabaatee dubbatu hin argu. Maaliif akka ta'e garuu anaaf gaaffiidha jechuudha. Balleessaa Abiraam kana dhoksanii gara Ruutaatti kan isaan darbachuu yookiin immoo dhiibuu kan isaan barbaadan jechuudha. Yeroo baay'ee jechuudha. Sana booda inni waan baay'ee miidhameetoo ture. Osoo mucaan qabaatii mucaa qaba jedhamee Roobeel fa'ii faana Abbuushaa fa'ii faana waan baay'eetu ture. Isa kanaaf immoo atis argiteetta jennaani osoo Dubaay hin deemiin osoo hin qalaba akkuma hin qalabatii godhadheen immoo akka inni mucaa qabu dhaggeeffachaan ture. Garuu immoo dhiisaanis ture. Isumuma jechaan ture. Inni kun waan sammuu koo keessa jiruufin ta'uu danda'a laata jedheenani amanee fudhadheen ture jette jechuudha. Isa kanarratti akka Biraankiitti Eeldoo obboleettii Abiraam Abbuush osoo hin taane obboleettii Abiraam ta'anii Ruutaa kana ta'anii jechuudha. Mucaa wayii yeroo wayii jechuudha. Mucaan kun kan keemiti jedhaniini fidanii irratti Biraankii hojjetanii hangabagabanii jechuudha. Mucaa nama eessaa fidaniiti kan koomiti jedhee kan inni dubbate wayii jira jechuudha. Viidiyoo akkas waggaa fi ji'a jaha wayiin ta'a jechuudha. Amma namoonni yeroo dhaqanii isa ol baasanii kutanii kallattiilee garaagaraatti sheerii godhanii hin ba'a jechuudha. Wanni jechuudha. Faarimoo maal jedhama ilaalaan ture jechuudhaan illee kanarraatiin kan ka'e gaa'ii yoo isheen dhuguma mana jiraatte osoo haallatamma keessa jiraattu kunillee gaarii ta'eerallee ta'e si fuudhee deemeenanii si ilaalchisa. Akkasumas immoo ija keetiin argitee taa'ii jedheen jechuudha. Ija kootiin arguu nan barbaachisu bira dhaquu nan barbaachisu bakka dhagahee jira. Namatti siqudha jettee jechuudha. Isheenis inni cufuu barbaade isheenis hin diddee jechuudha. Kanaafiyyuu maal barbaaddaree maaltu akka ta'u jennaani. Egaa itti himtee jechuudha. Yoo dhaqxes yoo asitti bilbilaanis ta'e akka ishiin baatu qofadha kan ishiin jetteen jechuudha. Dhuga dubbachuudhaaf galteetti. Dhugaan siin jedhe galteetti. Sababni isaayyuu Biraankii yeroo darbee argiteetta miti waan inni ta'e. Mee Biraankii gaafa ishiin shaanxaa fudhattee jechuudha gara mana Abiraam dhattee jechuudha. Hundi keessan iyyuu argitaniittu. Faranjii fi iyyuutu baay'ee lolaa ture moo maaliif shaanxaa fiddee dhuftee fudhitii bayi maal ta'aa jirtaa algaa kee fidadhu kootu jedhee immoo iyyuu Abiraam maal dubbatame girgiddaatti jechuudha. Manatti hirkatee miti kan dhaabatee ilaalaa ture jechuudha. Na dhuma gubbaarratti adaraa waaqayyoo kan inni kadhachaa ture. Mee maal dubbatame bakkima Biraankii sanaatti waan Abiraam jedhe qaba waan inni ta'e nagarree hin argine jetteen jechuudha. Na achumarrootaan immoo kaameeraadha. Kaameeraan sinti danqanameetoo jira. Achi booddeedha maleeyyii isaan miti garuu ishiin achi jirti. Eeyyee Ruutaa achi jirti. Kushanaa keessa kan deemee nyaata hojjetu ishiidha. Waan hunduma jechuudha. Na shirri gud kan jechaa jiru achi keessa ishiidha jechuudha. Argiteetta mitira Biraankii sana waan inni ta'e jechuudha. Na yeroo darbee fa'iin talla fidee akkamittiidhaan si dhungatti akkamittiin guncuu keetti kennuu dandeesse abbaan namti argee dhufee sitti wanni danda'aa si dhungataa maaf qaama kee kennii ta'ettee jechuudha. Gaaf sana jechuudha meeshumaafiyyuu eenyumatu mirga kenne akka isheen akka barbaaddetti dhungattee ammastu jechuudha. Mucaayyuu busheessite dhidhiiteessite waan isaan hin beeku waan itti dabarfatte wayii qabdi ta'uu siin jechuun jaaladhanna. Egaa isa kanadha dhuga dubbachuuf baay'ee namatti tolte jechuudha. Simboon ishees deebi'ee jechuudha. Maatiin ishees egaa ishee argachuudhaan guddaa gammadaniitu jiru. Yeroo tokko egaa waan hundumaayyuu immoo dandeessuudhumadhaani. Nutillee egaa akkuma namoonni baay'een illee jechuudha hanga qobaa dhalatte jennu dirasetti ture. Na haala kanadhaanii siin jedhanna koomenti tokko immoo jechuudha mucaan tokko jechuudha na kan keenyadha ishiini. Gurbittiin siif hin taatu yeroo taayee jireenya mataa keetii jiraadhu jechaa turte jechuudha. Na dhugaa dubbachuudhaaf nama shakkisiisa jechuudha waa'een Abiraam kun jechuudha. Haati manaanii osoo of eeggachaa fi jirtu akkasumas immoo jechuudha. Waanuma nama ajaa'ibu jechuudha. Ennaa tokko ishii viidiyoo tokkoon ishii barbaada. Viidiyoo tokkoon immoo ishii kana ababbala. Qooyi akka haadha warra duriitti mana lama dhaabbatee mana lama bulchuu barbaadeeti mooyyuu naaf hin galle
yaannisaa jechuudha. Yoo mana lama barbaada jette Abiraam mana lama barbaada lakki tokko nan gawweedha. Isa kanarratti Ruutaan ishee siif hin jettu dhugaa jirtu dubbadhu dhugaa jirtu himadhu jechuudha. Isa kanadha jechuudha. Atammaa Ruutiyyeedhumayyuu maal keessa jirtaa? Guyyaan kee gaheera, saatiin kee gaheera, maal barbaaddaa, maalan si fidaa, bilbiltee wanta ishii asoofsisaa jirtu tokkollee akka hin jirre ifaan beekama jechuudha. Isa dhugaan siin jedhee innaa kanadha namni hadda bahee jechuudha. Kan waggoota dheeraa ture, waggaa 15-20 ture, wal hordofa, walii bilbila, wal ilaala. Ati garuu jechuudha Abiraam indagatte holmaa indagatte jireenya isa dhugaan siin jedhe namittiin kun akkatti si bittee jechuudha. Garuu ergaatti himaa jirta gara jireenya keetitti waan deebi'uudhaaf jettus ni fakkaata. Biraan kenati guyyaa lamaan kana goote jechuudha. Yeroo darbee keessumattiyyuu isa intalli dhufte caalayyuu jechuudha. Isa kanaa booddee ani sin barbaadu mana koo diiddee gaa'ela koo diiddee jiruu koo diigdee abbaa kanatti gaddisiiste iddoo inni jedhe sana fa'iitti jechuudha. Wayni nyaara shimee garanaa ka'ee jechuudha. Hadda ishirra dhaabachaa ture jechuudha. Ergaadha ishiidhaaf jechuudha. Osoo of qoxxoofdee garuu baay'ee gaariidha. Gaddi dubartii kanaa cabni laphee dubartii kanaa jechuudha. Dhaqeetu jechuudha. Dhugaan siniin jedhe laphee ishii waraana. Lapheen kee akka feelii hin taaneefi jabeessu of eeggadhu Ermeellaa. Isa dhugaan siin jedhe eeyyee bara dargaggummaa keessaa waan humna dhaban namatti hin fakkaatu, waan dadhaban namatti hin fakkaatu, waan miidhaman namatti hin fakkaatu. Garuu immoo jechuudha wanta tarra hojjettu wanta tarra gootu kuni boruudhaaf jechuudha. Akka namaa baankii keessa akkaawuntii isaarra qarshii keeyyatuutti siif taa'eetu siif kennama jechuudha. Kanarra baay'isii of eeggadhu. Dhugaan siin jedhe simmeetii kee ibsachuudhaaf akkasumallee jaalala Abiraam maa akkamittiin jaalachuu dandeessime osoo wanti kun hin murtaa'in xumurame akkamittidhaan maaltu si kaaseeti maal dhabdeeti? Nasa kana siniin jechuun jaaladha. Dhuga dubbachuudhaaf ana Ruutiyyen baay'ee na gaddisiisti. Waaqayyo immoo si faana haa ta'u nagaadhaan si haa eegu siin jenna Ruutiyyee. Kuni bushaan jechuudha. Nagawwaan namni jedhuuni kaleessa immoo jechuudha. Mucaa wayitii YouTube banaafi ture argaan ture jechuudha. Ani immoo namoonni tokko jechuudha. Mana isaa irratti daba hojjechaa, haadha manaa isaa micciiraa, gaa'ela isaa rukutaa, maatii isaa dhaga'uu didaa. Isuma inni bahee namaaf ta'utu mina ajaa'iba. Isa kana jechuudha. Waaqayyo iyyuu galateeffatu baazawwee jechuudha. Jalqaba wanti hundumtiyyuu mana keessaa ka'a. Kan keessan immoo jechuudha ishiitu mana ishii dhiisee bahee ishiituyyuu maal ta'e kan jedhaman mallee jiru jechuudha. Fiidum kana keessatti iyyuu jira jechuudha. Mana ishii naaf sirradhu toora naaf gali jettee isaan kadhattee jennaan inni sirrachuu dinnaanii gattee baatee siniin jennee sinitti himneerra miti. Mee maal taatan keessatti warra mee gaa'ela hin argine waan argitan hin dubbatiinaa rakkisaadha. Isa dhugaan siniin jedhana. Isa kanadha gabanaa fi ture jechuudha. Mucaa wayii gammachiisaa ture jechuudha. Namatti tola garuu dura mana kee dura dhala kee dura maatii keedhaaf ta'iiti achi booddee namaaf akkasitti galata argama malee mana miidhaa haala bareechaan hin danda'amu siin jedha. Eebbifamaa Qiddoo YouTube subscribe like gochuudhaan jajjabeessaa siniin jedha. Lammiiwwan kun hundumti keessaniyyuu eebbifama.